Ijoollee biyya hambaa jirtan laala roobni arfaasaa nu roobuudhaaf argitanii duumessa argitan miti dhugaa roobuudhaaf baay'ee tokko namatti tola. Ani immoo amma misooma ajaa'ibaa tokko na eegale jechuudha. Misoomicha isinitti agarsiisaa. Let's go jetta gurbaa. Kottu wajjumaan deemna. Jetta gurbaa. Kottu wajjumaan deemna. Isinittiin agarsiisaa maal akkan hojjechaa jiru jechuudha. Wajjin deemneeti kinoo asitti akkuma argitan kana kinoo bishaan waraabee asitti bishaan waraabeen jira. Tole. Kinoo misooma kanan eegale kaakkuun keessa misooma hojjedhu hin taa'inii mana hin taa'inii shunkurtii faa misooma hojjedhu irra jettanii kinoo shunkurtiin as dhaabbattee tonirree gogdeerti shunkurtiin haldiinii asii as goommanan dhaabe jechuudhaas. Egaa iddoo kanaa akkuma argaa jirtanii goommanatti kanan bishaan naqaa jiru jechuudha. Goommana ganna irraa facaafamee ture garuu immoo irraa ka'e jechuudha. Isa qoffuree raawwadheen kan immoo dhagaas qabus dhagaa keessaa guureen akkuma sinnaa jejjanitti kinoo misoomicha hojjechaa jira. Kaamee misoomicha kan ammoo walumaan ilaalla. Arfaasanis roobuudhaaf jedha. Yoo inni immoo roobe ta'ee bishaan iyyuu hin qusate jechuudha. Xiqqoo kan ulfaatu midhaan alaa hin galle. Fakkeenya kan akka xaafii qamadiin irree haamamee jira dhahiisa malee xaafiin haamamee dhumne jechuudha. Garuu yeroo roobu kanaa xaafii xiqqoo ulfaata. Irraa harcaasuu danda'ama waan ta'eef malee kan akka misooma warra nuti hojjennu kana mana keessatti baay'ee fayyada jechuudha. Bishaan boombaa baay'ee nun kaffalchiisu yookiin immoo gatii nurratti hin lakkaa'u jechuudha. Egaa hordoftoota koo anis roobni yoo roobe jedheetiin kan amma facaase jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf goommanni gurraachi gabaa keessatti baay'ee gatiisaa ol ka'aadha. Baay'ee jechuudha. Kan yeroo tokko waxamu birrii 40 birrii 50 isaanuu hin argamu jechuudha. Kanaaf fayyada jedheeni kana nani itti yaadee dhaabe jechuudha. Asitti immoo kan argaa jirtan kun roosmarii jedhama. Hundi keessan iyyuu hin beektu. Roosmariin kun akka mi'eessituutti fayyada jechuudha. Barbareen irree yeroo daakamuuf jedhu roosmarii yookiin immoo sigaa maxabshaa isa jedhamu kana faana kan inni walitti tumamee yookiin cafallaqamee daakamu baay'ee tokko mi'eessa jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi roosmarii yookiin immoo sigaa maxabshaa inni jedhamu kun nyaatumayyuu baay'ee mi'eessa. Waxii waxaatimee gubbaasaa kaa'atii asii oli yeroo afurri waxii sun itti baafatee roosmariin kun xaamisaa yookiin immoo dhamnisaa keessatti darbaa baay'ee tokko namatti tola. Akkasuma immoo xeenaddaamis dhaabeen jira. Xeenaddaamiin wanta baay'eedhaaf nama fayyada. Isarree dhaabeen jira jechuudha. Akkasuma isaan kun akkuma argitan kana hundi isaatiiyyuu gibbii koo keessa jira. Ganaa guddachaa jiru garuu xixiqqaadha waan ta'eef ganna darbee dhaabbata waan ta'eef ganaa guddachaa jiru. Yoo akkanumatti guddatan immoo baay'ee tokko namatti tolu jechuudha. Inni kun yaaduma ababaa kan dhaabbateedha malee wanna nyaatamuu miti. Ababaadhaaf bareedinaaf hin dhaabe isa kana. Asumaaniyyuu warroonni gibbii kiyya hin barinii asuma goraa buna dhugaa isiniin jira. Hundi keessaniyyuu koottadha. Barriin kiyya yeroo hundayyuu banaadha. Sinan eegaa koottaa buna dhugaa isiniin jira. Ababaa tanas simannaa namaatti baay'ee tokko bareeddii baay'ee tokko namatti tolti. Kanaaf jedheen dhaabee akkasuma naanarree dhaabeen jira. Naanaan baay'ee faayidaa qabdi jechuudha. Yeroo
garaan nama ciniinuu ani araboota jalatti arge naanaa kana jechuudha. Yeroo sana naanaa kana iddoon ani ture sana daffisanii dhugu jechuudha. Daffisanii dhugu yeroo daa'imti garaa ciniinte keessattuu warroonni gurguddaan yeroo garaa isaanii dhukkube naanaa kana daffisaniiti dhuguu jechuudha. Baay'ee qoricha anis sanaaf jedheetini barbaadee bakka naanaan tun jirtu barbaadeni dhaabee asitti immoo kan argitan kun egaa muuziidha. Isheen kun immoo argiisa isa fuula faa dibatamu isa rifeensa mataa faa dibatamu jechuudha. Argiisas dhaabeen jira. Innis ganaa guddinarra jira jechuudha. Ganna keessa kun hundiyyuu kan dhaabbate kaa hordoftoota koo wanti beekuu qabdanii ganaadha. Hin guddanne siree jira. Abba guddatanitti kaa obsumaa eegnaa kinoo misoomnan hojjedhus kana fakkaata. Maaliif jennaan hundiyyuu nama fayyada. Keessattuu kan akka goommanaa qaara akka eeyyama waaqayyootti ittiin dabala jechaan jira. Wanta baay'ee nama fayyaduudha jechuudha. Gibbiidhuma xiqqoo qabnu keessatti wanta alaa bitamu bituu dhiisnee yoo itti fayyadamne baay'ee bayeessasinin jedha hordoftoota koo. Iddoo yoo jiraate dhaabanii itti fayyadamuudha malee bituun hin barbaachisu sinin jedha kaa jaalatamtoota maatii chaanaala kootii. Viidiyoo kana immoo hunduma keessan biraa akka ga'uu fi viyuu 5,000 argachuu qaba. Waa laayikii hin goone taana sheerii hin goone taanaan dhugaa bakka harkana kan taatu harkana hin taanuu jechuudha. Kanaaf jennaani misooma biraa akkan hojjedhuu fi laayikiin keessan na barbaachisaa. Sheeriin keessanis na barbaachisaa. Kanaaf jennaani sheerii laayikii naaf gochuu hin dagatinaa isiniin jira. Egaa hordoftoota koo viidiyoo kiyyas kinoo gara xumuraattiin deemaa jira jechuudha. Iddoo naaftetti bishaan naqee xumuruufiin jechaa jira. Egaa isinis immoo laayikii sheerii sabiskiraayibii gochuudhaanii na jajjabeessaa isiniin jedha. Warroonni immoo akkasuma YouTube chaanaalii banannaa YouTubein maal fayyadaa jettanii gaafattanii fi YouTubein baay'ee faayidaa guddaa qaba jechuudha. Warra irratti hojjeteef warra yeroo argate irratti hojjetee fi baay'ee fayyadaa itti fayyadamaa isiniin jedha hordoftootaaf jaalatamtoota kooyi. Warri banachuu barbaaddanis immoo koomentii jalatti naa barreessaa isinii banna rakkoo hin qabu isiniin jedha. Egaa turtiin har'aa koo kana fakkaataa. Misooma koo isinitti agarsiisee wantan irra jirus isinitti agarsiiseen jira waan ta'eef turtii hanga yoonaa na waliin taasistanii fi guddaa galatoomaa. Galata guddaa na biraa qabdu. Viidiyoo kana immoo laayikii sheerii sabiskiraayibii godhaa. Galatoomaa isiniin jedha.